Waan jee Rasuulli alayhi salaatu wasalaam hadiisa biraa keeysatti: "Allahumma innama ana basharun, fa ayyu almuslimayni sababtuhu aw la'antuhu fajcalahaa lahu zakaatan wa ajraa." Yaa Rabbii kiyya, ani ilma namaati. Yoon nama muslimaa tokko ka arrabse, nama muslimaa tokkollee kaynan arrabse yookaa kanin isa abaare, yaa Rabbii kiyya, abaarsa kiyya saniifi arraba kiyya san sawaabatti isaaf katabii, ajrii isaaf katabii jee Rasuulli alayhi salaatu wasalaam Rabbii isaa kadhata. Kanaaf Rasuulli alayhi salaatu wasalaam hadiisa biraa keessattis waan nun jedhu: isin gartee wanni isin nyaachu jirtan, warri isin Rabbiin isin nyaachisu jiruun, wanni isin ittiin gartee ni'maa Rabbi irraa argachuu jirtaniin, wanni isin tumsa argachuu ni jirtaniin, du'aa'ii lallaafaa keeysaniitiin yaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa kan isinii rahmata godhu jiru malee, akka warra mujrimaa, warra jarjaraa, afaan ulfaatu, nama gartee kabajaa hin qabne akka kanaatiin himti jechuudha. Haala kanaani argatu jirtanii nun jaa Rasuulli alayhi salaatu wassalaam hadiisa keessatti. وقال صلى الله عليه وسلم في فضل الرحمة، رحمة ولي قدو خيستي، رحمة ولي قدو خيستي: أخي نما نمني قرتي نما توك yoo gartee ka gartee karaa Rabbi irraa gori argite, nama tokko gartee ka gartee jalina keessa jiru yoo argite, abooti kaafira dhiis, sun kaafira nurraa dhiis jettee maqaa kaafirummaa, munaafiqummaa, faasiqummaa kenniteefi akka innichi fagaatu godhuu hin qabdu. Li'annahu wanni sirraa barbaachisu akka warri kun ture, akka Rasuulli ture, akka gartee siiraa ambiyoota, salafoota, warra sahaabota akka isaan turan laaltee karaa sani nama yaamuu sirraa barbaachisa malee, atillee yaa xaaliba alcilm, yaa daacii, karaan karaa Rasuula alayhi salaatu wassalaam kana kacaaloo hin jiru. Akka itti nama as deebisan, akka itti nama gara diinatti as waamanis kara kan nama gartee kaanin gartee ati sijaara dhuyda, kaanin ati maal goota, kaanin ati maal goota, kaanin ati gartee dhalaa jala deemta, kaanin ati gartee huccuu lafarra harkifta, kaanin mataa jala jirta, kaanin muuziqaa dhageeffatta, isin hundinuu kaafira yookaanuu isin munaafiqa, deemaa bo jettee nama masidarra ari'uu miti yookaanuu abaaruu miti, irra kadhachuu miti. Rasuulli kuffaara Qureeshii sanuu maal godhe? Kuffaara Qureeshii sanuu: "Lam ub'ath la'aanan," ani gartee abaarsaaf hin ergamneya, wa innamaa bu'ithtu rahmatan, ani Rabbiin rahmataaf na erge. Idan nama kana itti dhihaattee suutatti gorsitee daawaa isaaf kennitee inni agarte suuta suutaan dhiisu godhuu qabda malee, akka gara gartee gara ibaadaatti suuta suutaan dhufuu qabda malee, arrumaan tanatti nama masjida guutuun laazimaa miti. Ammallee qajeelchuun sirra dirqama miti. Wanni sirra jirtu wamaa calayka illa albalaagu lmubiin. Ati wanni sirra jiru dirqama geeysuu qofa, isaaf gargar baasuu qofa, karaa gartee billatii hiya ahsan, karaa gaariidhaan. Rabbiin Quraana keessatti: "Walaa tujaadilu ahla alkitaabi illaa billatii ahsan" nun jedha. Warra ahla alkitaab, warra gartee kaafiraa yahudaa sanuu karaa bareedaadhaan isaan gartee waliin malee hin dubbatinaaya. Idan nama muslimaa, nama salaatu, laa ilaaha illallah nama si wajjin jedhu, dogoggora inni qabu suuta sirreessiif malee, munaafiqummaa fi kufrummaa fi faasiqummaan isa hin darbatin. Kana waliin irraa barbaachisu. Duuba Rasuulli alayhi salaatu wassalaam waan jee: إن في أهل الجنة الذين أخبر عنهم بقوله: أهل الجنة ثلاثة، وذكر منهم: ورجل رحيم رقيق القلب لكل ذي قربى ومسلم. ور جنة سدين رسول دبة خيسة وأنجد نمني توكو رجل رحيم رقيق القلب، قربى أكار رحمتنا ما فقدوا خقلب سالافتولا، لكل ذي قربى ومسلم، nama muslimaa cufaa fi nama gartee aanaatii fi kafagoo hundaafuu nama gartee akkaan qalbii laafu ka rahmata godhuuya, warra jannataa keessa tokko warra nama kanaa jee Rasuulillah alayhi salaatu wassalaam. Ammallee hadiisa biraa keessa waan jee, hadiisa sahih Tirmizii, sahahu Sheekh Albaani, waan jee: الراحمون يرحمهم الرحمن، warra rahmata waliif godhu rahmaan isaaniif rahmata godha. ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء، warri dachii kun rahmata waliif godha, isin warri lafaa kun waliif rahmata godha, waliif garaa laafa, waliif tola. يرحمكم من في السماء، khaaliqni samii keessa jiru rahmata isiniif godha, isin warri dachii kun rahmata waliif godhaadhaan hun jaa Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Idan rahmata gartee Rabbi irraa kan argannuun rahmata waliif godhu, garaa waliif laafu kanaan jechu. Akkasuma ammallee of ol fuudhuun, of guddisuun. Ol gartee namarratti ol taasisuun miizaana hin qabdu, waan takkallee gartee darajaa takkallee hin qabdu shari'aa keessatti. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan jedhu jannata yoggaanii fi gartee sifa isii himu, warra jannataa yeroo inni himu waan jedhu: tilka daaru al-aakhira, mana aakhiraa san, mana aakhiraa san jannata baana bar, najcaluhaa lilladhiina laa yuriiduuna culuwwan fi lardi walaa fasaada. Isii ni goona, ni goona yookaanuu goone jirra, lilladhiina laa yuriiduuna culuwwan fi lardi walaa fasaadan, warra dachii kana keessatti ol tahinsaa fi boonaa fi kibrii fi badiif irran barbaanneef goonaya. Walcaaqibatu lilmuttaqiin, booddeen faarfamtuun ta warra Rabbi sodaateeti. Idan namni of ol fuudhuu fedhu, namni of guddisuu fedhu, namni gartee namarratti ol ta'uu fedhu, namarratti daanyummaa barbaadu, namni kun gartee jannata tana hin dhaalu jechuu. Akka gartee Rabbi aaya tana dubbatetti, Rabbiin maal jedha? Mana jannataa san, mana aakhiraadhaa jannata san, najcaluhaa lilladhiina laa yuriiduuna culuwwan fi lardi walaa fasaadan والعاقبة للمتقين. إذن أيها الأحبة، فكان أبعد الناس عن الكبر الرسول صلى الله عليه وسلم، كان أبعد الناس عن الكبر، boona irraa akkam fagaatu الرسول عليه الصلاة والسلام. كيف لا وهو الذي يقول صلى الله عليه وسلم: لا تطروني كما أطرت النصارى ابن مريم، إنما أنا عبد فقولوا عبد الله ورسول، رواه البخاري. Rasuulli waan jechuu ture of qaqqabuu isaanii, boonarraa fagaachuu isaanii keeysarra, of guddisuu gartee jibbuu isaanii keessa isaanii irra waan jechuu ture Rasuulli alayhi salaatu wassalaam: laa taxuruuni, wasanaan han baasina, hisaabaan han baasina, faaruu keeysatti, kabajaa keeysattis sadarkaa tiyyarraa ol nan fuudhinaa, akka gartee Yahudaa fi Nasaaraan, akka gartee Nasaaraan Ciisaa ibnu Maryam gartee darajaa isaa biroo kuchiisanii hanga gartee Rabbi jedhan takkatti darajaa isaa irraa baasan takkatti, akkasitti ol na fuutanii kabajaa tiyya bira nan kuchiisina, gartee darajaa tiyya bira nan kuchiisina ja'a malee, ani gartee gabricha Rabbiiti, ergamaa Rabbiiti, gabricha Rabbii, ergamaa Rabbii naan ja'a malee, kabajaa fi darajaa keessatti illee ol na fuutanii hanga Rabbiin naa kenne bira nan kuchiisinaadha kajaw ture Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam akkasuma nama gartee boonu sahaabaan gaaf tokko ni gaafatan, warri gartee jannata hin seenu namni gartee qalbii isaa keessa boonarraa hamma mithqaala dharraa takka jirtu jannata hin seenuu jee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam dubbannaan, waan jaan: yaa ergamaa Rabbi, namni gartee gurbaan huccuunsaa, uffanni isaa, kopheen isaa, rifeensi isaa tolfatee bareeffatee deemuu fedha akkamii jennaaniin, laa jeen, suni boona hin jedhamu. Inna Allaha jamaalun yuhibbul jamaal, Rabbiin ofii isaatiif bareeda, qulqullu, nama gartee gabricha qulqulleeffatee bareeffatee deemu jaalata. Laakiin boona jechuun baxurul haqqi, haqa didu, osoo namni sirra xiqqaallee sitti hime, namni sin geenyellee osoo sitti hime, miskiin illee osoo sitti hime, tujjaara feete ta'i, miskiinni yoo sitti hime haqa san fudhadhu, nama guddaa feete ta'i, daa'imni yoo sitti hime haqa san fudhu, sheekha ta'i, caalima ta'i, beekaa ta'i, jaahilli yoo sitti hime haqa san fudhu. Haqa san nama kanarraa fudhachuu dhabuutu maal jedhama? Boona jedhama. Wa ghamxu nnaasi, ammallee nama xiqqeessu, nama ofii gaditti ilaalu, anaan nama hundarra jira, anaa gartee namarra gartee qabeenya qaba, anaan namarra bareeda, anaan namarra boona, anaan namarra maali jettee gartee nama xiqqeessu, xiqqeenya gartee guddina ofirra barbaaddee nama xiqqeessu jechu boona jechuun kana malee, uffata bareeffattee, huccuu bareeffattee deemuun boona hin jedhamu jaa Rasuulli alayhi salaatu wassalaam hadiisa sahih keessatti. Duba gabaabatti Rasuulli alayhi salaatu wassalaam akhlaaqni isaanii heddu, haala isaanii ulamaa'iin akhlaaqa Rasuulaa hedduu barreessanii, kitaaban barreessanii, muhaadara adda addaa godhanii waa hedduu barreessan. Akhlaaqa Rasuulaa alayhi salaatu wassalaam irraa, of qaqqabuu isaanii irraa, kaana yajlisu cala al-ardi wa cala al-hasiiri wal-bisaat, Rasuulli gartee lafa ta'an, ammallee minxaafa seelana gartee baala gartee timira irraa tolfame Rasuulli alayhi salaatu wassalaam ta'an. Kana gartee kan argisiisu gartee Rasuulli of qaqqabuu isaanii, of guddisuu dhabuu Rasuula alayhi salaatu wassalaam nu argisiisa.